Nagaan, ayyaanni, jaalalli, tokkummaan hafuura qulqulluu bakkaaf iddoo jirtan hunduma keessatti siiniidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota Qiddist YouTube jedhu jalatti kan argamtan akkasuma keessummoonni koo haala dhuftan nooraa anaa dhufu siniin jedhee jira. Like, subscribe gochuun dagatiinaa siniin jechuun jaaladha. Like fi subscribe naaf godhaa siniin jedhaa na jajjabeessaa. Akkasuma hundumti keenya illee walaa jajjabeessinu siniin jechuun jaaladha. Guyyaa har'aa wanta muraasa tokko irratti dubbachuun barbaada. Keessummoonni koo isaan kanadha jechuudha. Keessummoonni koo isaan kanadha. Namni tokko namni tokko gaafa gadi jedhu ol jechuun akka jiru dagachuu hin qabu. Jireenya kee keessatti gaafa gadi buute sitti dhaga'amuu hin qabu. Ol ba'uu keetiifis gadi bu'uu keetiifis hin gaddin. Gaafa gadi buute hubadhu akkamittiin gadi buute. Gaafa ol baatus hubadhu akkamittiin akka ol baate. Jireenya lafa kanaa irratti iddoon kamiyyuu bu'aa bayii qaba. Lafa kamiyyuu jiraadhu bu'aa bayii qaba. Abbaa kee faanas jiraadhu. Gaa'ela yoo qabaatte gaa'ela kee faanis jiraadhu. Garuu bu'aa bayii qaba. Bu'aa bayii sana immoo akkamittiin dabarsita? Tokko obsa. Lama hojjechuun. Namoonni tokko tokko maal godhu isinitti fakkaata hojii filatu. Isa kana hojjedhu yoo jedhaniin lakkisa kanaanii hin hojjedhu. Kadhataan ta'a malee isa kana ani hin hojjedhu. Fakkeenyaaf nama tokkoon nama hojiin itti cufame tokkoon bayitii leestiroo hojjedhu otoo jetteettan ta'e hin hojjedhu lakki. Bayeenan kadhataa daandirraa ta'a malee siin jedha. Kadhataa daandirraa amma taanee abbaan arginu ilaalu hojjannee yoo nama taane maal qaba? Hojjannee nama taana. Obboloonni koo shaamarran goola Arabaatti argamtan akkasuma dhiironnis jiraachuu dandeessu. Kun qabeenya koo boruu miti. Kun jireenya koo boruu miti. Jireenyi koo boruu akkuma eenyuyyuu guutuu jedheen amana. Akkuma eenyuyyuu naaf ta'a jedheen amana. Yeroo tokko tokko dhufeetu ergamichi inni bara dhumaa sun namoota tokko tokkoon akkana jedha. Maal namoota tokko tokko inni hundumatti fayyadamuu barbaada. Ati fira hin qabdu, ati sanyii hin qabdu, ati qomoo hin qabdu, ee warra immoo haadhaaf abbaa hin qabne haadhaaf abbaa hin qabdu, sii dhumateera sitti dhiyeera jedhe itti odeessuu danda'a. Namni sunis immoo isa seexanni jedhuun sana dhaga'ee maal jedhaa? Anaa naa dhumateera. Eeyyee haadha hin qabu, eeyyee abbaa hin qabu, eeyyee qomoo hin qabu jedha. Akkas jechuun qabda gaama yaa obboleettii koo yaa obboleessa koo akkas jettaan egaa gaafa isheen dhuftee gurra keetti odeessuu barbaadu fayyaa qabaa harki koo nagaa miilli koo nagaa ijji koo hin argaa gurri koo hin dhagaa arrabni koo hin dhadhama guutummaa qaama keetii kana of ilaalteetu of gad ilaaltee bakka guutummaan kee kun nagaadha miti qabeenya qabeenya caalu yaa seexanaa dhaga'i nagaa qabaa jedhiin ati immoo nagaa qaba fayyaa qaba boru keessaan baa jettaani maqaa sii darba siif guuta maaliif siif hin guunne maaliif siif hin taane harka lama qabda miilla lama qabda Ija lama qabda. Akkuma eenyuyyuu sammuu qabda. Sammuu kee irratti immoo dhiphistee hin yaadin. Fageessi yaadi. Fageessi yaadi. Dhiyootti hin yaadin. Har'a mana kutaa tokkitti iyyuu hin qabdu ta'uu danda'a. Bor akkas jedhe haadha fooqiin ta'a. Haadha makiinaan ta'a. Haadha makiinaan ta'a. Haadha kambaaniin ta'a jedhiiti duwwaadhuma kee irratti labsi baasi. Maaliif jettee yoo jetteetta ta'e elaa akkuma ati wayinee badee du'ee gaafa ati jettu sana egaa wantoonni garaagaraa haariin garaagaraa fuuldura kee dhufuu danda'u miti ree akkasumatti irratti labsi irratti labsin siin jedhe hin baata cabsitee keessaa Hin baata cabsitee urreessitee Waaqayyoon kee si baasa, uumaan kee si baasa. Lafa kanarratti gaafa dhuftumee simmi jettee bara dabarsita jedhee miti Waaqayyo kan si uume biyyaaf taatee namaaf taatee dhalootaaf taatee dabarta siin jedhee. Kanaafiyyuu gasaggasi gara hojii keetii of duuba hin deebi'in jecha namaan dhagahin holola namaan dhagahin jette jettee namaan dhagahiniti kutadhu bahin siin jedha keessummoonni koo har'aa isaan kana turan jechuudha isaan kana kan inni dursi inni dursi kanadha achi kana achi kana achi kana gara booddee irratti immoo jechuudha konkolaataa fidee dhufa jechuudha konkolaataa irratti na eegaa kun kan inni baatee deemu kuni mee dhugaa qabeenya lafaa isa duraa jechuudha isa dura dura qabeenya lafaa nama kaasudha jechuudha. Namni hunduma dura waan akkanaati kan argu jechuudha. Maaliif jennaan bocooree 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 waa walitti qabataa tokkichi maal ba'a jechuudha. Kanaafiyyuu ani fatis hin baana siniin jedha. Gooftaan sinaa eebbisu ayyaanni waaqayyoo siniidhaaf haa baay'atu siniin jechaa bakkuma jirtanitti qixuma jirtanitti nagaan siniif haa ta'u lammiiwwan koo baay'een isin jaaladha fayyaan mana keessanii nagaan mana keessanii hin dhabamiinii shaaloo.